Obboleessi, obboleessi. Na dhaggeeffadhu. Rakkabatee akka isa baasne waan suutaan haasa'inu gahaan dubbadhe illee darbe darbe walii kanina. First one, namni qarshii dalagatee argate. Laffaan irratti wanta Oromoo na gaafatudha. Gaafatudha. Ani gaafii nama bulchaanaa si hojjaasa. Okay. Assalamu alaikum. Ha aboo gaafii gaafatu dhufee bara. Nambuutiin Alaikum zambiin salaam. qofaan dubbisuu dhufeen. Nama gabbuusi maaliif jaa akkami Welcome. jirta? Welcome, nagaa wayyaa ibsa. Nagaa fayyaadha, akkami jirta? Fayyaa siin seenee baranni nama namoota wanni nama baasee wal arrabsu tokko siisee beekta dura. Wal beektarree isin wal beenaan erga wal beektan maal gootarree? Ani nama narrasu la, nama narrasu. Wal beennaan hin dhugaa. Wal beekna tokko. Akkam jirtan? Nagaa galata Nagaa. Rabbii. Maal gaafata? Wal beektanii miti Eessa maal erga wal gaafate? beektan gaafii suuraa qaba jeetu fidee bara inni. Biyya Ol baasi raafaa dura dubbii deemoo taate kan darbe. Ol baasi, ol baasi. Nama waan dubbate haa dubbate haa qophaa'u. Nama seete. Namni duruma ol fuudhaa, ol fuudhan social media irra maa olii gadi hin deemtan? Asiijoo kanaaf. Aboo an So- dubbiin deemu. Miidiyaa bara qabsoottu Oromooti. Hai akkamitti social media gubbattiin akkamitti deemtan, akkamitti itti gaafii kana nu gaafatu. Maal qabsootudha yaa? Qabsoottu intala Oromooti, innis akkasuma. Eessa warra wal beekan? Qabsoo Oromoo, qabsooytu Oromoo osoo hin taane Qabsooytu nama dhuunfaati. Qabsooytu Jawaar Mohammad, qabsooytu Jalmarroo, qabsooytu kan footoo isaanii girgida irratti hidhattee irra salaataa turte. Anaan kan eegan isii bare booda isuma ajjiba ta'uu bartee irraa gurra qabatte, irraa garagalte. Akkanatiin bakkii beeka. Qabsaawaa Oromoo ka beeku ani warra gaara seenee gaaratti faa jira. Dur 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 dargiitu. Nama dhuunfaati, nama qabsaa Oromootiin jedhu. Isuma sanuu garuu kijiba ta'uu Qaama si dhugaa beekee dubbatu bakkii kana dhaggeeffate. Qabsootullee osoo ta'uu baatte maayikii beeksisha hawaasni ni jaalata. Hawaasni Oromoo guutuu ni jaalata. Saniifi kunuu amma ni bar miidiyaan girgireessinee iyyuu gaafa isaan suuraa bareedduu kan nu lakkisanii bar miidiyaa isinitti qooqii dhaabna. Hai. Yoom isin xuyinee iyyuu si Ani amayyoo. jaalatu bari ammaa laga jedhu bari namni na gabba. Anama maal godhi naa jetta qoya. Isin warri Harargee guutuun sadaqaan ijaa jirtanii, sadaqaan sun hin beeknu ree, nuti sadaqaan ijaa jirtanii kunoo hoolajjiin takka Ani maal na beekan duuba afaan. Sadaqaan hin qabatanii jiran miti yoo warra Arsiiti ubar maayikin talarsiiti. Ini ayaa gabaa jiru. La ilaha illallah. Aboo aannan galchu, ani ijoollee miti. Ijoollee keessa gad deemtee haasawa ijoollee na naasisise. Obboleessi dhaggeeffadhu. Ani kasiin jedhee geemii hogga taphatan sadaqaadha. Kanuma siin jedhe. Sadaqaa anama geemii takka taphadhee hin beeku. Asoon geemii taphadhee hin beekneen alhamdulillah abbaa fedhe caalee argamee jira. Rabbi na gargaare. So geemii namni baay'een geemii taphadhu naan jechaa ture. Aboo ani sadaqaan kadhadhu jedhan. Ama bar Walii kana walii kana geemiin geemiin qaba bar faniidha bar geemiin. Faniidha. Kanan sii bira. Amma ati waa'ee jara wal fuudhee kanarra haasa'uudhaa dhufte, ajandaa kana jaruma kana naannoo itee jaruma kanatti deebise. Aboo dubbadhu ibsa. Ibsa dubbadhu, amma waa'ee jara kana. An jara kana baay'een jira. Abbaa fedhee wal fuudhee, abbaa fedhee wal fuudhee. Dhayaa gabaa nami. Annan galchu. An jira. An Oromoo keessaa jara kana baay'een jaalladha saniif. Awwaati waati. Ayyee ayyee. Jaalan dhugaa kalaa sirraa kanaaf ibsaa godhaa dubbatan dubbatan. Geema barra taphatu rakkoon qabu bingo. Atilleen Oromoon si tapsiifti bara osoo itti qabatte sitti hin qabatin mana. Warra qofa. Sadaqaa bar sadaqaa wani Ani akka jawwaan dhibbe sadaqaa qarshii qabu. sadaqaa naa buusaa jedhanii kadhatanii malee geemni Qarshii nama naa nyaatu. Ibsa. Woo. Ibsa. Ni dhaga. Akka biyyaa alhamdulillah. Wallahi rabbi na nyaatu. Qarshii kiyya rabbi na nyaatu. Umrii ajaa'ib qaba. Biyya kana keessa jaartii qaba. Ijoollee hawaasni Waraqaa jaalatan qaba. geema taphatan. Wanta biyya Geema bara geema bara kan nama falatu taphata amata rakkoon kennan. Geemni wayii nama Waa gadi caalee dafee jira. Alhamdulillah. Asoon guyyaa tokko karaa Bareeda. namaa fuula duraa Mallee sitti haa tolu. sadaqaan malatanii nama. Kana caalaa mul'achuu qabda ammallee inshallah. Amiin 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 ammallee. Darani mul'ata amma laala. Ammaan tana wanni sadaqaa jaan hin jirtu war sadaqaa amma ibsishaan idaara faratu geema taphatuu deema geema guddaadha qabnee fi taphatuu deema. Inshallah yoo rabbi jedhe. Waa ibsaa cufnee jirru keenyaas kun jirraa ibsaa hojii kasirraa deema. Way. Amma gabbaan. Amma na keenya jira kana. Ani ite ol seente ani yarga nemti. Si. Ahmad. Shabakaan isaa ta'uu qabe yaa rabbii kiyya. Namummaa fudhachuu. Ahmad. Ahmad shabakaan kan kee dadhabaadha bar. Shabakaan kiyya qofa isaanii. Yaa rabbii sabila. Shabakaan kan kiyyan sagal qaba. Kiyya ta'e sittee beeku. Keetii okay. Nagaa alhamdulillah galata rabbi. Hoolaan harargeedha hoolojjiin harargee takka asirra. Maayikii fi ibsishaan sadaqaa kadhatu isaanii miidiyaa kanarratti ba'anii isin maaltu isiniin gee waa'uma sadaqaa maayikiin teessanii miti miyyoon teenyan jeenaani. Kijibdu sanyii kijibduudha. Maaltu teessan godhe miyyoon osoo teessan taatee gaafa kan fidanii hudduu jaartii teessanii fidanii hudduu ishii teessanii asirraa yaatanii sharmuuxa sanyii sharmuuxa. Miyyoon tabarra arsiiti. Ishiinuu duraanuu jettee jirti. Hai. Maayikiin intala warra arsiiti maaltu isiniin gee? Naalkus ummas. Hai. Sadaqaadhaan miyyoo teenyaa miti ta kadhatanii jaan. Sadaqaa maal isinii kadhatanii? Sadaqaan maal? Sadaqaan waan nyaatan moo waan dhuganii? Kijibdu. Kijibduu nama ta'e. Wallahi billahi. Miyyoon teessaniiti miyyoo malirraa qabdaniiti akka nama miyyoo irraa waa qabu. Yoo maayikii jaalattan dheengadda gaafa viidiyoo qaama qullaa ta'utu jaartii teessanii fiddanii asirraa yaatan sana maaliif obboleettii teenya jettanii maaliif viidiyoo jaartii teessanii fiddanii asirra gad lakkiftan? Hai. Yoo dhugatti obboleettii teessan taatee dhugumatti quuqama ishiidhaa akka qabaattan taate maal abbaa keessaniiti futtuu jaartii teessanii fiddanii hudduu maayikii teessanii asirraa yaatan. Saniifuu michiyyoon teessanii miti irraachi godhaadha. Fedhan waan fedhan godhanii fedhan waan fedhan dhiisanii sun dhimma isinii ilaallatu miti jechuudha. Hattuu ijoollee harargeedha. Sharmuuta. Miidiyuma kanarratti yaani uumama namaatirra waan akkanaa maayikiin maarree taatee maayikiin akkana taatee maayikiin sadaqaan kadhatuun taatu sadaqaan maarree sadaqaa namni kadhatu isinirraa uniiraa si an bartanaan na dhibe waa hundarraa namni sadaqaan beekame akka Oromootti eenyu isinii haay bar warra baalee gaafa nuti biyya jirruu bar warri isaanii sanyii isaanii faranjiin deemtee daawwatti ummanni ummata sadaqaatti kadhatane. Hai manni ummata sadaqaatti kadhatane mee dhugaa rabbiititti. Amma isin nama sadaqaa isinii kadhatu gaafa galteen takka isinitti galtee nama sadaqaa isinii kadhatu bakka buufatu qabdanii jechuun amma bakka maayikiidha kunoo akka sabboona harargee kana faa yoo namni jala deemu taate namni jala deemu illee ni jiru sabboona harargee. Sanii galtee saniifuu nama sadaqaa isinii guurufaa bakka. Buufadhaa malee amma waa'ee maayikiin sadaqaa maarree, sadaqaan akkasii, sadaqaan akkana, obboleessoo, waan akkanaa dhiisa. Maayikiin bar nama bar mana akka addunyaatti shamarraniif maariin godhame, maarii godhate maayikiin nama isinitti qixxaattanii asirraa hoolaan akkamiin beektan gaafa kaanu ishii hudduu ta'e, hudduu jaartii teessaniif daree asirraan deemaa turtan. Biyyoon teenya, obboleettiin teenya ta sadaqaattiin guraniiti. Obboleettiin teessan tami ta dheengadda arrabsaa turtan tami har'a obboleettii teessan isinii taate? Maashaallah, tabaarakallah. Dheengadda akkamitti xiqqeessaa turtan, har'a immoo deebisanii obboleettii teenya. Obboleettii teessaniiti wallahi maayikiin. Obbolummaa waan takkaan walitti hin qabdan. Waluu beeytan, isinuu beektu maayikiin. Kijibu. Amma isin nama sadaqaa isinii guuru bakka san buufadha, nama sadaqaa isinitti kadhatu jechuudha. Amma bakka maayikii nama sadaqaa isinii guuru bakka buufadha. Nama sadaqaa bakka sadaqaa san nama sadaqaa isinii guuru bakka buufadha malee. Waa'ee namaatti rabaa ammaan tana. Kan amma kana yaachisu jiru yoo namni sadaqaa nu guuru jiru garee Mubaarak Musammaa jalatti darsa guuradha. Yeroodhaan Mubaarak Musammaa jalatti darsa guuradha jechuudha. Hoggaa sadaqaan dhufte karaa mana Mubaarak Musammaa akka darsa guuratanii fiidan, karaa mana Mubaarak akka fiidan, mana Mubaarakitti amma karaa mana Mubaarak darsa guuradha jechuudha. Isinii galtee? Saniifuu amma dubbiin magaalaan bittee wal gurgurtee dubbiin dubbii cabdu jechuudha. Isinii galtee? بس لسه للتأمين هاي عم نطلب quotations، نشوف options ثانية. Addunyaa tanarraa ni beektanii, nama namni qaqqabe, wallaahi nama namni ilmi namaa qaqqabu rabbiin ol fuudhaa jechuudha. Isinii galtee? Maayikiin amma miidiyaa kanarra teessee isinii wajjin ijjitu bar maayikii bar wallaahi mana isaanii seentee keessaa gabbuun feetu. Gibbummaan mana isaaniitu bar gibbii bulukeetaati. Maayikiin amma isin asirra teessanii asirra sadaqaan akkanas manni bar bareedaan magaalaa guddoo Ciroo keessaa bar mana maayikii faadha. Wallaahi billaahi isin gadhee waan namaan beektan asumarra teessanii waa'ee namaa haasoftan malee, wallaahi manni magaalaa Ciroo keessaa bareedaan ittiin akiraa mana maayikii faadha. Maayikii bar manni isaanii, wallahi manni maayikii faan bar bulukeeta ulaa dura bulukeeta akka mana arabaa kanatti bulukeetaan ijaarameera. Isinii galte? Saniif akka malee beektanii waan namaan beektu qabattee maarree nama taate jira. Shabakaan kiyyaa'uu naa dalagutti hin jiru, tap tap godhame akka shabakaan kiyya dalagu. Wallahi billahi. Osuma waa takka hin beekne akkanumatti maarree maarree maarree. Sabboona Harargee faa waan maayikii irratti isaan duranii fanni hin beeka. Sabboona Harargee faa, wallaahi sabboonaa faan jee ijoolleen asirra jirtu hundi isaanii gosummaa summiin isaanii gandummaa bira kutu, gandummaa maayikii. Sababni isaan irra duulanii bar sababa maayikiin Harargee Lixatti dhalatte bichaa fi wallaahi billahi silaa maayikiin irra dhalattu Harargee Lixaa, Harargee baa taate, wallaahi gabbaanii jecha takkan jedhaniin. Hoolannu kun sababa gandummaa ta'e jechuun maayikii irratti duulanii maayikii akkanatti arrabsanii miidiyaa kana irratti xiqqeessuu ishiitiif deeman malee, mee Nasraa Kulsum gabbaanii maaliif hin arrabse? Wallaahi sababa gandummaan isaan keessa jirtuutiif. Kun ummanni hoolaadha, hoolaa jechuudha. Wallaahi billahi isin amma sabboona Harargee fa'aa isin hin beektan malee nama gandummaan sammuun isaanii guutamte. Wallaahi gandummaa laa sammuu imkin gandummaa gosummaa irraa hunda dalagan, isaan sammuun isaanii gandummaan guutamte jechuudha. Maayikin tun silaa dhalattuu Harargee baa taate, wallaahi billaahi laa osoo ishiin dirree sanarratti huccuu baafattee qullaa deemte, maaliif qullaa deemtan jedhanii tokkoffaa san. Lammaffaa ammas miskiina isaan nama miskiina ni fedhanii jechuudha. Nama hudduu isaanii saluu barbaadan isaanii. Nama nagee jalaa cacallisuu fi nama akkamiin beektaa, nama isaan kabaju. Ijoolleen Harargee guutuma isaaniiti, Harargeen guututti nama isaan kabaju, wallaahi billaahi nama isaan kabajee nama kan namni kun nama kiyyayyee isaan kabaju hin jaalatan. Dhiira Harargee ta miidiyaa kana gubbaa jirtu akka nama buutii cafaquutti cafaqaa deemaa, bakka isaan fedhanitti arrabaan zinnit godhaa bira wajjin deemaa obboleessa. Naani wallahi sabboona Harargee kana dhaggeeffadhu, naa sitti hima. Isaanii gosa takka shanyiis yoon taate. Tokkoffaa shanyiin isaanii isaan hundi isaaniitu gosa takka. Lammaffaa ammas dahoo Harargee lixa maayikiin waan sababa Harargee taateef irratti duulaa turan Harargee lixaa waan ishiin taateef. Sii galtee wallaahi annin beekaa ara waan akkana akkanaa tana nin beeka. An amma osoo wallaahi ijoollee Harargee tana qabani beetanii qabeenya addunyaa tana guutuu naa kannanii ijoollee Harargee tana wajjin akka isaan fedhanitti hojii deemnaan jedhe wajjin hin deemu hojii deemuu hin barbaadu. Sababni wanni isaan naa godhanis hin jirtu, wanni isaan na godhanis hin jirtu, an na jaalatanis waan aan godhanii, na jibbanis waan aan godhanii. Kalli walli akka wannummaa isaan naa godhanii hin jirtu jechuudha. Sababa san ta'eef sabboonaan tan nama gandummaadhaan sammuun isaanii guutamte gosummaa osoo hin taane gandummaan sammuun guutamte. Maayikiin osoo ganda isaanii keessaa dhalatte wallaahi maqaa ishiin kaasanii jechuudha. Jabduu teenya jedhanii jala deemanii. Ka akka sabboosii Harargee ka jedhan kana faa zinaa ummata bar wallaahi billa fuulattuu yoo ilaalan fuulattii namatti hin tolu. Amma kaleessaa fi deengata sagalee ishiin gaafa Fatiyaa Mujaahid natti dirmadha ijoolleen Kaayiroo jirtu san faana fuudhee TikTokii jala viidiyoo 5 moo 6 bar namni akka addunyaa tanarraa dhiira Harargee tanatti gowwaan hin jiru. Ijoollee miidiyaa kanarratti xiqqishu beekamtii namaa qabdu beekamtii hin qabne jedhanii xiqqishu silaa akkamini beektaa namni jaalatu. Nama tokko jechuun namni si jaalatuudhaaf waa ulaagaalee baay'ee jira jechuudha. Ulaagaaleen ati jaalatu kan namni sirraa jaalatu. Tokkoffaa akkanumatti lafaa olkaaniituma waan isaanirraa bareedu. Bar ijoollee Harargee malee ni jirti nama waan irraa bareedduu fi waan irraa hin fokkanne beekta. Uummata hoolaa hoolaa jechuudha. Hoolaa bar wallaahi billahi. Keessattuu sabboona Harargeetii fi foozii Harargee tokko namni akka uummata kanatti hoolaa miidiyaa kanarra jiru hoolaa bar waa takka waan irraa bareedaatii fi waan irraa fokkatullee hin beekan. Namnummaa maqaa Harargee irraa fokkatu lamaan kanaa jechuudha. Hoolaa jechuudha. Hoolaan gaafama qalambichaarra samii argaa jira. Ifa. An duraan ijoollee tana lamaan baay'een kabaja miidiyaa kanarratti. Wallaahi duraan ijoollee tana lamaan baay'een kabaja ture. Ammoo ijoolleen kun sammuu ittiin yaadu. Sammuun isaanii sammuu akka namni ittiin yaadu qaban jechuudha. Nama miciyyoo matana ganamaa galgala ajandaa godhatanii hay amma sagalee dheengadda miciyyoon dheengadda Fatiyaa Mujaahid boochisan fuudhee foozii Harargee qajaaniin dongoraan tara 2 moo 3 fiituu mashirratti dalagee jechuun sagaluma san galakkise. Mee isin tana wallaahi dhiirti Harargee bar bar namni akka ijoollee Harargee kanatti gowwaa addunyaa kanarra jiru bar keessumattuu ijoollee miidiyaa kana fayyadamtu waan irraa bareedullee hin beekanii waan irraa fokkatullee hin beekan waan irraa bareedullee. Amma sababni ijoolleen Arsiidhaa akkanatti Oromoo biratti jaalatamtee Oromoon hundi faarsitu wallaahi billahi amma Oromoon guutuun ijoollee Arsii faarsee jechuudha warra si komandoo jedhanii sababni isaanii waan irraa bareedu fi waan irraa fokkotus ni beekan jechuudha. Mee kun amma haadha faaxee asirratti miidiyaa kanarratti gabbanii ni qeeqane namni Ustaaz Mahammad Bayaan qeeqaa ture eenyudha ijoollee Harargee. Namni mataa malaaxaan asirraa gursum fidee asirra galakkisee eenyudha ijoollee Harargee. Namni maayikii fidee asirratti xiqqeessaa ture eenyudha ijoollee Harargee. Isaa wanni isaan beekan wooma xiqqeessu an bar silaa osoo wal xiqqeessaniitillee feemasanii rakkoon qabu. Hafarsoon dheengadda isaan boodaan dhufee miidiyaa kanarratti feemasii akka addunyaatti akka Oromootti dhiyaa jechuudha. Isaan boodaan dheengadda dhufe. Akkasuma Ramzaan isaan boodaan dhufee miidiyaa kanarratti feemasii mucaan tokko mallee kan warra Arsiidhaa tokko maqaan isaa Diimaa tokko sunis dheengadduma isaan boodaan dhufee miidiyaa kanarratti feemasii ta'e. Kunoo kan warra Baalee Immoo sunis dheengadduma isaan boodaan dhufee feemasii miidiyaa kanarratti ta'e. Mee isaan bar inshaallah miidiyaa kanarratti waama fedhan dalaganii hin illee feemasa illee osoo feemasa. Fooloon isaanii 100,000 biroon hin kun. Sii galtee rakkoo wallaahi akka hiyyeessaa isin adii gosa waan fuutanii akka. Telegiraama irra darbee gabbii anaa ergaa jedheen ilaala gadi illee lakkisu kaan akka isin gadi lakkisin akka isin hunduu bitee irraa fuudhee. Roosiyyee qabii kottuuti miseenjara kottu. Lakkisee ilaaltanii haa. Ee ee. Caaltu. Achi kaa'e. Caaltu welcome achi bee Caaltu Caaltu maal taate wallahi sooma qabdi Caaltu. Caaltu, welcome my sister. የኔ ፍቅር የኔ ውድ። Niin kolfaarti Caaltu jala Akkam deemta. jirtaan onneen tiya amma onneen tiya lama naata taate takka ta waan kibi takka ta waan ofii jaalattu jechuun waan garaa kee keessa. Bakka lamaan gammachuu qaba. Itti dawwaladhee sumaayatti ustee bara itti yoom dhufteettee maan gaafatin. Caaltuyyee baraarra tanaffasaa raanii yaada kiyya wallaahi. Yoom dhuftaa? Inni yoom dhufu rakkate ana. Saana garaa. Jira. Anaa sana itti mijaa'u. Yaa kana keessanii dubartii abshir. እናንተ Asaanti irraa haftee ati. Marti keessanuu sitti mataanii kan ta'e gana alhamdulillah jedhamee takka alhamdulillah rabbil alamin. Gaggabdee kaatee asumaaniyyuu. Maal jetta Roozi Sumayya? viidiyoo maakii. Maal jetta Sumayya? Viidiyoo maakii keessa viidiyoo isin akka Jawaar dhage viidiyoo maakii keessa viidiyoo isin akka Jawaar Muhammad surprise hin godhe jette santu ni garrame. Fidee bar. Fidee bar. Caaltu fidee bar viidiyoo fidee caaltuma fidee. Fiddee fiddeerti Roozi. Fidee deemii laali. Fidee deemii laali bar. An laalee dhufe. An laalee. Caaltuyyee laali laali. Eenyu waliin hin jenne? Eenyu waliin? Subhaana Rabbi. Ani tokko irraa mukayyuu ka isaan onna jedhaan ibsishaan baroonna jedhaani. Sila ati jaalala ati qabsoo malee jaalala inumaan beektu si akkamtu godha ati maal jaalalli inumaan inni jedhu irraa mure san lakkii fide. Jaalalli si waakkate moo situ jaalala waakkate jedhu? Eewwa hin murteetti bakka Jedheen in mureen. Yaa. Isii yoo sanin sodaatti bar dubbii isii dubbii bira qayyartii dubbii qayyartillee akkaan siin jedhu. Waatu galakkifame. Lakki. Maa laa wannoo laaluu taranii kaanii gadhiise san maa asirra na dhufa baroo waa gadhiisan isishaaf makii yoo gadhiisan yookiin na dhufa wanni isaanii takka na jalaan tartu yoo rafe malee. Qabxe gooti akka tiraafikitti qabxi gooti. Caaltuun kolfite caaltuun hin argite. Rooziyyee. Kolfaatti Rooziyyee. Dhugamaa. Rooziin viidiyoo ati gadhiiste keessa jecha jarri lamaan sitti waliin qaaqanii ati hin gadda gadhiiste san በጣም jaaladha viidiyoo san kan koofiyyaa godhattee maakiin inni guddoo uffate shurraabii waan በጣም jaaladha. biraa sirba biraa irra jira sirba biraa. Hai viidiyoon hedduu jira barkama duraaniitii barkama duraan gadhiise bara hedduu jira ol yayyaasaa viidiyoo sana oluma yayyaasaa. Duraanitti isa በጣም jaaladha jedhe. Hin beeka isa jaaladha በጣም I know bas jechaan kiyya በጣም jaaladha wannaa san.